dandeessan. Warri immoo akka gosummaatti halkanii guyyaa tiktookii kana gubbatti nutti odeessaa jirtan mee maal qabatamaa maal gootanii jiraattan mee? Waanuma isin qabatamaan gootan naa himaa mee? Baqataa Kaayirootiif maal gootan? Baqataa Keeniyaatiif maal gootan? Baqataa Yamaniif maal gootan? Gaafni isin gosti teessan gosa addaa taatee Rabbi biratti illee sadarkaa qabaatte hojii gaarii gaafa hojjattani duba. Rabbiin lita'aarafuu je. Warri gosummaadhaan nutti dhaaddattan, warri gosummaadhaan ummata adda filaa jirtan, waylakum. Wanni namni haga keessanii afaan cincaa'u hin jiru beekaa. Rasuulaa je alayhi salaatu salaam. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu salaam gaaf tokko ummanni sahaabaa warri ansaaraatii fi warri muhaajiraa tokko warra ansaara irraa kate warra muhaajiraa dhiitee bakka ta'a kana dhiite abbo. Dhiinnee jennaan yaa gosatuu naa dirmadhaa naa dirmadhaa jee yaa muhaajirtoota kaanis warri ansaaraa yaa na yaa yaa gosatoota ansaaraa naa dirmadhaa naa dirmadhaa jee. Maa baalu haa da'wal jaahiliyyaa jee rasuulli maali gboo wanni wallaalummaan isii itti walitti dhaaddattan tun jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jee da'uuhaa jarana lakkisa fa'innahaa muntinatun isiin tun cincoytu ajooytuudha. Namni gosummaadhaan dhaaddatu, namni gantummaadhaan dhaaddatu, namni kutaadhaan dhaaddatu dhaggeeffadhu. Oromoo keessa taate Harargeen daabarraa uumamne, Wallaggaan daabarraan uumamne, Arsiin daabarraan uumamne, Borana daabarraan uumamne. Hundinuu ilmaan abbaa tokkooti. Ilmaan haadha tokkooti. Hundeen keenya abbaan keenya Aadami. Aadam wanni irraa uumame biyyee. Wa kayfa yatakabbaru turaabu ala turaab. Biyyeen akkamitti biyyeedhaan dhaaddatti abbo? Biyyeen akkamitti biyyee irratti dhaaddatti? Namni biyyee irraa uumame kan booddeen isaa biyyeetti deebi'u ka gartee qallaba Kanatu biyyee gabbataa fi biyyee midhaan hin baafne jira kan walitti dhaaddatu. Laa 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 tokko hundinuu. Kanaafuu jaraan wanni isin madaalamtanii Rabbi biratti sodaa Rabbi qabaachuu keessani. Sodaa Rabbi qabaadhaa. Ulfina kasi godhu sodaa Rabbiiti. Namuma qabaadhu. Dhaggeeffattaa? Oromummaan Oromoo ta'uu qofaa miti. Oromummaa qabaachuun kabajaa qabaachuu, safuu qabaachuu. Walii gallaa miti? Harargee taatee yoo kabajaa hin qabaanne, yoo safuu hin qabaanne ati Harargee miti. Arsii taatee yoo arsooma hin qabaanne, Arsii jechuun nama arsooma qabu malee hundinuu Arsii ta'eef Arsiin ta'uu beeki. Harargee ta'eefis hundinuu Harargeen ta'uu beeki. Kabajaatu Harargee si godha. Kabajaatu Wallaggummaa sii kanna. Dhaggeeffadhaa. Namni ganda tokko irra dhaabbatee ganda tokko arrabsu Wallaggaa bakka hin bu'u, Arsii bakka hin bu'u, Harargee bakka hin bu'u, Jimma bakka hin bu'u, Walloo bakka hin bu'u, Ituu bakka hin bu'u, Afran Qalloo bakka hin bu'u beeki. Namni gandaan dhaaddatu lubbuu isaa dhiisee seexaanaa bakka hin bu'u. Seexaanni guyyaa qiyaamaa dhaabbatee maal jedha beektaa? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aboo nan komatinaa lubbuu keessan komadhaa jedha sheexaanni mataan isaatu. Kanaafuu jarana isinitti dheereesse wal jaaladhaa. Ofiifuu mata waa xiqqasho nuti. Darbaaf leenca asliidhaaf. Guyyaan guyyaan isin asliidhaaf leenca darbtan sin har'a. Walii gallaami. Guyyaa kanatti miidiyaan isaa kanarratti gartee kheyriin heddummaattee kana dubbatamtu kana inshallah. Kanaafuu rabbi jecha isin.